Amthilatul maddil muttasil, fakkii maddii muttasil jedhamtuuti. Akkuma dura barannetti gaa qubeen maddaadha sadi jenne, aliifii fi waawii fi yaadha. Isaan kun gaa dubbiftuu dheertuu tan afaan keenyatti jennuun sani sakanduma lama lama waa harkisan, harfi harkisanii. Amma asitti waan nu barsiisan isaan maddii muttasil jedhamtuu fi maddii munfasil jedhamtu. Kuni ahkaama tajwiidaa irraahi, ammoo gabaabsineetuma lameenuma kana qofa asitti irraa tuyna jechuudha. Kanaatu kitaaba kana keessa jira. Amma maddul muttasil jechuun gaa yoo alifa aliifii fi waawii fi ya booda hamzaan yoo dhufe jechuudha. Alif sanii fi waawii fi ya booda hamzaan yoo dhufe, ammallee jecha tokko keessa dhufe, maddul muttasil jedhama. Hoggus sakandii 6 harkifamuu qaba jechuudha. Karraa hafinsi hin jirre. Fakkeenyaaf almalaa'ikati, akkuma nuti garrutti aliif xiqqaa akka maddiitti gartee laam kan harkisu jiru booda hamzaan dhufnaani waan akka gartee fathaa fakkaatu jalloo san irra kaayan jechuudha. Nuti maddii jennuun san irra kaayan jechuudha. Amma almalaa'ikati jechuun jecha tokko maaltu dhufe? Harfii maddaa aliif xiqqoo tanaa fi hamzaatu bakka takkaa jecha tokko keessatti dhufe jechuudha. Saniif egaa maddul muttasil jedhama, hoggu 6 bakka tanatti harkifnaa jechuudha. Kami qaraana? Almalaa'ikati jenna jechuudha. Wassaa'iliina, shuhadaa'u, sakandii 6. Wassamaa'i, akkasi qaraana. Bari'uuna, khati'atuhu, yudii'u. Maaliif yaa harfii maddaa yaa kana booda hamzaan dhufe? Yeroo hunda gizee alif takka waaw takka yaa maddaa booda hamzaan dhufe jecha tokko keeysatti yoo tahe hoggu 6 harkifne jechuu. Hayee, suni maal jedhama? Maddul muttasil jedhaniin jechuu. Assuu'u, qaa'imatun, israa'iila, quru'in, tafii'a. Haya, غائبين، طائفة، من السماء ماء. Asitti من السماء qofa bakki nu laalchiftu jechuudha. Samaa'iin aliif kana, aliif maddii kana booda hamzaan dhufe jechuudha. Asittis gaawuma akkasiiti jechuudha. Aliif maddaa kana booda hamzaan dhufe, asitti maddii lama jechuudha. Magaa sila 12 harkifne jechuudha. من السماء ماء jennee akkasitti harkifne jechuudha. Suni gaa amma hamma dabarsine suni maddul muttasil ja'amaa jechuudha. Hoggu meeqa harkifnaa? Hoggu 6 harkifnaa, sakandii 6 harkifnaa jechuudha. Haaya, armaa gadii kun ammoo maddul munfasil ja'ama, maddii munfasil ja'amtu jechuudha. Suni maali? Alif takkaa waaw takkaa yaa maddii sani dubbiftuu dheertuu san booda yoo hamzaan dhufe, yoo ammoo jecha lama keessatti dhufan jechuudha. Jecha lama keessatti yoo dhufan akkasii jechuudha. Fakkeenyaaf aliif takkaa waaw takkaa yaan kuni jecha duraa maayyiitti dhufee hamzaan jecha lammaffaa duratti yoo dhufe jechuudha. Kun olaanaa aliif kuni jecha duraa kana maayyiitti dhufe, fiihaa jechi kun dhumee miti. Aliif kun maayyii fiihatti dhufe, san booda immoo hamzaan jecha lammaffaa duratti dhufe jechuudha. Laal, anhaaruun jechuu, fiihaan jecha takka, anhaaruuniinis jecha biraati. Amma harfiin kun maddaa tana hamzaaleen itti aanee dhufe, laakiin jecha addaatti dhufan jechuu. Amma meeqa harkifna? 5 harkifna jechuu. Afur irraa hanga shanii harkifna jechuu. Fiihaa anhaarun jenna. Maa anta, ربنا إننا آمنا. Nuti immoo bakka nu laachiftu asuma gaalaal. ربنا إننا kana alif maddaa kanaa fi hamzaa kana jechuu, ka jecha adda addaatti dhufan kana jechuu. Afurraa hanga shanii harkifna jenne. قال إني أعلم، لعلي أبلغ. Fi anfusihim. Maalifi yaan fi keessa dhufe, jecha fi keessa dhufe, anfusuhumiin jecha biraa keessa dhufe, ammoo koona isaan yaa fi hamzaatu walitti aane jechuudha asitti. Kanaafi maddul munfasil jedhama jechuudha. Gargar bahanii jiran jechuudha jecha adda addaatti. Saniif akkanatti sakandii 4 irraa hanga 5 harkifnaa jechuudha. Haaya. Qaaluu anu'minu quu anfusakum tuubuu ila Allahi akkasi qaraanaa jechuudha. Gabaabdutti gaa maddii muttasiliitii fi ta munfasilii hangasii jechuudha. Kun bu'uuruma jechuudha, xiqqoo xiqqoo nu kennu jiranii. Asitti immoo leenjisa gartee waliigalaati jechuudha. Leenjisa waliigalaati as keessatti qaraana. Haya Maryama wa qur'aanan mirsaadan amirtaabuu wasbir آل فرعون لشرذمة قليلون جنات jechuu si dandeenya. Gaaggaa dhaabnu akkasit dhaabne jechuun qaliiluun jenne. Haya an yadhakkara yaa ayyuha almuzammilu ومن شر النفاثات إذ ظلمتم وإذ زين لقد تقطع. آية قد تبين ومهدت له عبدت بني أثقل الدعوة هم الطائفتان يلهث ذلك جان ولا جاءت الصاخة عرضتم به والصافات قل أتحاجوننا ولا الضالين ولا تحاضون قال أتحاجوني اركب معنا. هايا فصلنا خوني قال انجي سولي قالت جاتشو. هاي فصلنا يبشرك تخطه سخرها يخففه ويتم حجتنا يكذبك وأعز وظللنا يكلمنا فظلوا. آية حظا فج ضر حقا خفي ورب وليا عتو غني عفوا مرد قوي. إن شاء الله تعالى درسين تارة أسرة راوتي درسيتي أن ولد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.